jecha goota boksiin dhoyta jechuun gadi dama. Wallahi namarraree jira jiruun natti hadhooftee jirti ni laa jiruun natti hadhooti marroonyaan gaa goota jechuun sanboodaan immoo taa'ee fatuush maal taateeti maal si gargaara siin jaa. Okay. Haye. Kai. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa immoo adabbii sadaffaa. Guys, asirratti waan qabdan kenna bombodinos kenna mee taabtaabitti muddaa taabta. Copy link naa godhaa mee tara shan. Adabbii sadaffaa jechuun firiji gubbaa ol baatee teessa gubbaa isaa. Firijni nuun dheeraadha maal sarran taamaa kiyyee wallahi. Wayira dhaabbaddu ol bahiiti irra taa'ee namni dheeraa banna firijni dheeraa ta'us bari aslan firijni waan qabatanirra ol ba'a waa qabatanirra ol ba'a malee akkumatti irra ol baani. Maakii tiraasii rukutaa maal jetta qoy. Tiraasii yookiin dhageeffadhu yookiin tiraasii habbaa meeqa qabda mana keessaa firuma kudhanii meeqa tiraasiin kudhanii bara tiraasii habbaa kudhan dare gubbarra bahiiti akka jaahidatti Allahu akbar jechaa koo lafatti gabbu. Achi gubbarraa gadi taali. Wayni guys wallahi fataana gootan ana adabbii nama adabee hoplu በጣም ትጃዳ. Thank you. No. Trasi dari fatuye. Guys, lili sadi please. Nama lama guys, nama lama guys, Ba'alla kanuma namoosisa bannatachu. Guys, amma sadin manigani mal kanna. Onne manigani meeqani kuma sadin queen kuma sadin. Kanna ba'alla. Manigani kaninan kuma kaninan. Oh habibti. Ya habibti yani fikr. Yetadalkush besaw hagan. Guys, kuma sadin amma kuma sadi guutu dhaafte qonno hafe. Yesu tabna goda guys bakka tabna goda naman qaboon. Guys wal gargaara kuma sadi. Jella guys tabin gargaara tabin leewota. Fam. Makin gaukul. Fatiyya takkati daaye takkumatti daaye. Takkati daanan. Amarra ol bayti Allahu akbar jechaan lafa kufta lafarra buute jechuudha alaa. Way gudi bar guys taabtaa godha kumsati guutaan jirru bar. Osoo guunni bareedaa ture wallahi. Abibti tiyya si dabboon koo mul'ate dabboo kiyya kenna waa'ee dabboo guutuu waa'ee dabboo gootii koo baasofti. Abibti jalaan uffadhu kaawaa deemiti. Uffadhe amma. Anu akkan taanetti qarratsamuun barbaadu abibti jalaan uffatte. Wanti gabiyaarra ooluuf hin jiru raasii maddii. Qoya gobara kana keessaa bahuu qabdaa dura wanta kana keessaa baatis nutti mul'ataa hin jirtu. Misroodha waliin marattanii raftan. Maal goona koorsii hin fudhatinaa namarraati fatiyyee waan asiimu tokko koorsii maa fudhachuu sirra hin jiraatu. Maaliif namni amma akkana haja hundinuu nama waan jiru sanillee mana keessatti hin goonedha irra guddaan isaa. Irra guddaan isaa warra ammas nama kakaasna. Naan naqaqqaalan yaadu namni jiru kun ifii hunta naqaqqaale dursoo jechuudha. Kanaafuu namni hundinuu akka mana isatti jiraatu qaba akka mana isatti. Sigalee? Maakiyyaati bareedduudha garuu immoo daranuu bakka ibsaa wajjin obbolaa bakka wal fakkaatan bara.
Anjaarsa kana fedha jaarsaan wal fakkaatuun fedhaan. Buna dhugdee ati har'a buna moo shaayii araaraa qabdasa? Kanama Araaraa shaayiin qabamaa kiyyee. dhugdee dhugimee dhugu. Way maakii garuu yaaddanii wallaa maakiin daftee akkana yeroo ta'e wallaa yaa gaa nuti yaani isin nuti irra xiqqoodha kasini galee garuu immoo baqa tolo እንደዚህ ታገባለች jedhee warra balka'aba yaaduma sammuu kiyya keessan jiru. Fudullattiin teessoo kuno. Hireen qooda rabbiiti barra lubbuyyee namni hundinuu yaadu baraan biyya tana keessatti ni hiruma jee yaanne ture garuu waan rabbi jee malee nuti ni jenna malee akka itti nu jiraachisu isa kan fudhatus isa si galee rabbii tokkicha qofa. Namni akka jeetti jiraatu ni tokkooma jechuu akkanan godhachuu fedha jee wanti sun haa ta'uuf takka tokko malee irra guddaan kan rabbi fedhetti. Okay. ማሻአላህ ወኒ ጉራ ወይ አፈቲ ያ ረቢ ቢዩመተና ኺሳና ሐባሱ ታያለሽ ምን አይነት ሀብታም ሴት እንደምሆን ረቢን ሲፈጎድ ወላሂ ረቢ ናቀበዳ በቃ ስትሮንግ ገርሊ ሰኔንታ ኖ ጋይስ ቢዩመተና ረቢና ሐባሱ ማሊፊ ቢዩቱና ቀብዴ ጅርት ሚለኸን አከ ወሊት ነቀብዴ ጅርት ስኒገሌ ቢዩተና ጊዜ ከባታን ሚለኸን ሶሶናን ቢየወር ባደን ተደሙ ተንዴሰን ቢዩተና ኺሰቲ ዲሙ ሲንደንዴሰን በውስ ሲንደንዴሰን ነቹ biyya akkatti kaayiroo itti nama qabdu hin jirtu. Biyya tana qofa baqa du'aa godha. Kanaafin bakka na jibbisiise wallahi. Antillee rakkoon qabu si galee kan keellee rakkoon qabu abbaan manaa keetiin jira. Kiyyammoo si galee abbaan manaanis boyfriend illee qabu. Lolaan qaba lolaan koo. Nunu fagoo jira yoon Itoophiyaa galee wada garra jedhee barmaa kiyyee ni dhufa Itoophiyaa. Eessarraa dhufeessa jira duraan?